Oduu Situ balleessaa qabu. Nagaraችን ላይ ሰው ለሲል ቦን Dimo jedhee waxiin kun immoo gadhe. Kana nyaattasi. Anda tuh tajinya. Soalanii kennuu laata saddaappo duwwaa Ini sana terus jarang mau. Emmee maal naannu? Soalnya ini udah terus deh. Ani dhiiga faana taa'inaa so'an kaansel bu'a. Aannanii wayii ayinee. Aannan soolan bira dhaqi. Anaa fi yooninu yooni wayya. Yooni chokoleet. Peepsii Oromoo kottu. Kottu keekii Oromoo. Diroonii. Kottu peepsii Oromoo. Dhufaan jira dammaana san jettuu gare zimmadii dhufaan. Aanno amma aanno. Eddeekin tanatu irra jira hositu jala jira. Maaliif adirra keessa kee jira? Mataa kee. Mana keessanitti akkas. Akkasii. Anu ini saja. Aannaniin yooni silkii biraatiin na ilaalaa oolteetti dhugaa waaqayyo. Amma miti dura. Sininaanne durayyuu isiniinaanne baay'ee faarfannaa aayineen na biraa sokkitennaa faarfannaa man banadhe gaafa si dhufe. Eessi ana turre kee jira moo situ jala koo jira re'a? Akkam beektaa soolan sitti immoo mana keetti soolan atirra keessa taata mana keetti. Silkii biraadhaan atirra keessa taata mana keetti aannaniinis mana siittirra keessa taati. Aannaniis jala taateettidha mana keetti. Kan aannaniin Amma mana kootti akka kootti aannaneetu narra jira. mana keetti atirra keessa jirta miti. Mana kottan irra keessan jira aannaneet immoo narra jira. Mana shet immoo ishee. Aannan immoo kanatti mul'atu aannanii irra keessa jirti ati jala jirti. Ini mana keetan eessan jira. Jala. An mana kottu immoo irra keessan jira. Akkasii mana keetti kiingii mataa ta'an. Maaliif gaaffii akkasii gaafattati soolan? Zeddoo dhufe jennaani zeddoo mana keettiin jedheen si biratti anatu sirra jira moo situ narra taa'ee jira jennaan anatu gubbaa irra taa'ee jira na jette. Wayyoo kolfa gaafa isheen akkaseettu nan du'e gala. Asa baay'ee keessan irraanfachiisiniiti soolee nyaacha madiifama gaafa bakka kootti. Hin gaafatiin bakka allaqa darbeera sun aannani. Beetti isheen amala ku gaafanne waa balleesse malee akka naman gaafanne. Aha kanaafuu balleessine jechuudha. Simbeeku. Naannoo koo dhiisa irraanfadhati dhiis waaf. Simbeeku ittiin jette barnaamuma kan duratti. Baga. Ani hin beekun jenne imoon jeen. Ana immoo Yooni. Siini soodaan isa eewlaa seensuun iseenii sadan keessan raggatte sun. Mana. Misraaq maal jettee nageessettaa dhumasaa? Yooniidha. maal jette natti dhugaa waaqayyoon dhaggeeffanne Kiristoosii. Baay'isii banuu? Bani. Eewdhaan sheerii godhee. Ani turin dhaggeeffatanii jalqaba isaa dhaggeeffadhee. Niitittiin eessadha yoon isheen fincaan qabachuu hin dandeessu. Ani kaleessan argee hin gaddan argee. Misraaqii gaafachaan rabsineeti gaaf tokko ishee waa'ee marroo minaaminii ishee dubartittii ishee waa'ee marroo haasoftu sana dabar. Kanaan dura yeroo irraanfattee ta'a inni irraanfattaa mati qalbii hin qabdu. Maal sagaleessa? Maal taasaniitu? Siin argaati bani soolan sagalee silkuu gadi qabame. Ati bani akkeetti nuti qabeen silkii kenna. Lamaan arrabsuun banamu lamaan keenya arrabsite anas Hayyooni dhaggeeffadhu dhuma isaa kan dhaggeeffanna. Dhuma isaan geessaba. kanuma sooshaal waltee argattu dhaabbattee galta. Dammachuudhaan maadaamii mana maadaamii birrii keessan hin kaa'attanii maal takka isin godha utuu rakkattanii as hin gargaara maaf filaawii tokko laattu. Sisi bani sisa. Furaannattan kadhattu qofaanan. Laakuna. Falako.
jaalattu. Minta faasin jedha. Maara tolatu daabboodha. Naachu. Oromoon jaallatti. Oromoo min qabsaa'e. ችግር ነው ያለች ችግር የለም። አማንዴ ከሰማ ገዲ ባተኛው ቶልቶ ራቻትስ ኮንፊደንስ እንኪ ቡቃ ጥንቂ ገይበር ኦሮሞ ሲጃለተ አቲ ወላ ነፍጠኛ ጀላበይ ጋረቢ ለማን ከሰንዩ የወለልተኒ ዲረን ቱን ሲንቴ ገዲ በን ወል ጨበጨባ ወሌስኒ ገኑ ከሞይ ወጅን ደምና ባቡረ ያበኔ አረርጌን ደምና ከሞይ ወጅን maaliif akka ta'e beektu lamaan keessaniyyuu isa dominant akka leenca haasaa kana keessatti wayii yaadadheen dhaggeeffachiisu. Bani boo hin baanu dhugaa waaqaa siin ergaa baneeti. Beekamtuu amuniitiin kun yoon. Arrabsooti. Misraak tasfaayin beektu. Aannan ishee godheeraa bane. Hin baanu na dabbare bakka tokkotti haasaa. Jaartii fincaan ishee ofirratti qabachuu hin dandeenye. Maal abbaa ishee gashee lamaan keenya arrabsiti. Ani iddoo tokkotti maaltu na xaa'e beektaa? Isheenii bakka Oromoon arrabsisiisuu oolannuu yatte mana keenya manachuu dadhabni naftanyaa godhanii mana keenya namni galuutti deesse warra akkasumatti fakkaatanii baqataa. Baani aannan irra fiisisii bakka tokkotti sitti nama. Baani hayyoonni irra geessisii bane. Irra fiisisii kaamaan hin jalqabu. Fooloo ko eenyudha? Aannan irra fiisisii. Amma miira keessa gaddisuudhaan beekana malaka. Kana fakkaata safuu Oromoo cabsitee jirtaatillee dhugaa waaqa dhaabbadhu ganda waliin tubina maayini waasa tokko marroo bakka bu'e moo tokko sanyii bakka buutamu maal mana maaliitis bu'aasin buustanii maaliin raacheenis yoo ta'e duufi baay'is Waan nuti irratti wallolle ko waan isheen haasawaa jirtuun fayyumaatu. Bulees yoo ta'e kashlabboota of jala nagitee nadheen biyya rabaa of jala keessee halkanachi buluu maaltu si hafe maaltu si hafe waxxaruu malee maaltu si hafe kuumaa hin keessatti dhaabbate halkan guutuu ilaala maaltu si hafe maaltu keessa buluu malee yoo kana seeqaa rukutaa bulta maaltu ba'e Yaa ishee qinxiraan nutti kan. garuu maalidha dhiiraaf dhiiradha Waaqayyo dhiiba manaa qaba. Jaartii qinxiraa makana. Intala niitii fincaanchee qabachuu hin dandeenye akka maal isheetti akkasumatti. Dhugaa Waaqayyo.